channel YouTube banane oso video takka irranga disi live senu nidandenya ga fijeduf eyen sirrit dandahama channel YouTube erge create godanne kane stream yard di fayedemne sirrit live senu dandenya video on harras barum sakana ballinan qabate jira hala kamin akka yero jal qabati stream yard di fayedemne live resenu dandenyu saati di deme afur akka mitakkanu kenu dand hala kamin akka channel kenya verify gon namito ko live senu daf dirqama channelin isa verified tawuqaba akamit akasirresine live senu dandeny sirrit ballinan isinit tagarsisa barnota halan barbachi satay hala salpatayen isini qabadde dufenjira barnota kana haga tumura isat nawolin tura isini jecha namoni harata tan subscribe gochu hindegatina akasuma hiyot kesani share like goda turtigari jirra jirtu qaqqaliwan ilman oromo hundikesanu nageenyiki yebakka jirta maratti sinaga qabu isinin jecha harran kana video nuti wolin ilallu chrome resenne chrome da kanuti fayedamnu chrome kajedu kana kadima bicarun gwade qabu kana jechuda stream yard jelqaba qamne yero jelqaba stream yard live senu da qope fannu yoka live senu yobarbani oso video tokko hingadi sin erguma kuma channeli banne kanen senu dandeny jelqaba yero google chrome resenu fedu akkanatinu hafidu fedu mo wonnadda da baname hajiratu wata karakina hinqabu chrome in kun akkatani tibidu wata kawarra kina qabu miti yechuda chrome in akkanan nu bade boda yoka home rata he boda bakuma search ti kanu tuinu bakuma search kana kana irratukna yechuda yoka yo wonni bira bana hajirate asirratukna asirratukne jalqaba wanninu gochu qabnu stream yard jenne barreffanna stream yard kana qubeesa akkanatti erga barreessine booda search goona yoo haimmo asi go kajedu kun jira go kana tuqna erga santuqne booda akkanatti nuufida stream yard nuti search goone kunuti haala kanan nuufida kanuma jalqaba ra jiru haa fayyadamnu kanuma jalqaba rajiru fayyadamne erasenna eratugna yechuda erge eratugne boda asitti kanandura emaili bira fayyadamne himbeenu oha youtube live senne himbeenu kajalqabati kun kanafu wanura egamu tujira jalqaba erge akasitti nufide boda asitti emaili kenya barreffanna emaili kenya barresuf jalqaba sammu kesa emaili kenya qabachu qamna emaili asiratti barresinu sana yechuda emailin nuti asirratti katabnu kun fedu ka YouTube kenya tau fedu ka bira rakkina takka hinqabu kanyatum erga irasenne boda kannuti walqabsiifnu kanafu amma emaili kiyya fide irratta barreessu akkuma isinin jedhe emaili yero barreessitan dogoggora qabachuun qabu emailin keessan deemtanii ilaaltanii sirreessitanii qubee sirrii tahee kan isin itti barreessuu qabdan jechuudha streamyard21@gmail.com erga barreessee kahee jechuudha sirriitti osoo qubee takka hin dogoggorin get started tuqna jechuudha sanaan booda gara koodii nu kennutti nu dabarsaa jechuudha sanan booda koodii digitii jaha fidi itti galchinuun jedha gidduu tuqnee baanee gara gmailii deemna kunoo gmailiin kiyyanaa dhufeera jedha gara gmailii deemnee gmailii irra tuqnee jechuudha gmailii keessa seennee koodii san koopii godhannee dhufnaa jechuudha gmailii keessa kunoo ammaa asirratti naa dhufee jira emailiin kiyya profaayiliin kiyya gubbaadhaa kan itti guute san tahuu qaba profaayiliin sun kan stream yard sanan booda koodii naa dhufe kana irra tuqeen koopii godhadha jechuudha irra qabeen sirriitti irra qabee koopii godhadhee gara sana geessee gara google chroomii geessee koodii digitii jaha san peestii irratti godhadha sanan booda ittiin seena yeroon itti seenu imeelii kiyya na gaafachuu isaan mala ammallee ganaa yuutuubii walqabsiifna ganaa saatii 24 illee naa kenna jechuudha saatii 24 booda kan itti gara laayivii seentu naan jedha sirriitti bareechaati qalbeeffadha erga koodii itti galfannee kaane kutaan ittaanu asitti waan adda addaa nuuf fidee jira nuun barbaachisu iskiippi ka jettu kana ka as jirtu kana tuqna iskiippi ka jettu kana iskiippii tuqdee gara fuulduraa deemna gara fuulduraa yeroo deemnu laayiviin nuti seenu feenu kamirratti akka ta'e nu filachiisa
Facebook page, Facebook group, Facebook profile jedhee asirra nu daraddara. Nuti garuu kan nuti keessaa filannu YouTube channel kan jedhu filanna. Yeroo san tuqne yoo emailiin keenya duraan Google Chrome keessa jiraate emailii san isin filachiisa. Emailiin inni isin filachiisu emailii keessa YouTube keessa barbaadaniiti kan isin tuqxanu amma. Emailii YouTube live irra seenuu feetan sana filattanii tuqxu jechuudha. Yoo emailiin duraan irra hin jirre akkuma anaan asitti emailii barreeffadhu naan jedhe kan emailii barreeffadhu naan jedha. Kanaafuu emailii kiyyaan itti barreessa. Emailiin asitti galchu kun an tokko waan ta'eefan wal fakkeessee isinitti agarsiisuuf malee emailiin asitti galu sun kan YouTube keessan viidiyoo irra gadhiisaa jirtan laayivii irra seenuu feetan sana ta'uu qaba dirqama. Kan koodiin irratti isinii dhufe garuu waan fedhe ta'uu mala. Waan fedhe ta'uu danda'a rakkina hin qabu sun. Kanaafuu an waan hin duraan emailii asirraa hin qabneef emailiin itti galfadha. Emailii YouTube kiyyaa irratti barreessa streamyard@gmail.com kan jedhu irra barreeffadha jechuudha. Ergan akkasitti emailii kiyya kan YouTube laayivii irra seenuu fedhu an kanarran seenuu fedha. Kanaafan kana itti galfadhe neekistii godhadha jechuudha. Neekistii godhadhe paaswordii na gaafata. Paaswordii kiyya itti galfadha. Amma na dabarse yeroon paaswordii kiyya itti galchee neekistii godhu eeyyama na gaafata. Eeyyamni inni na gaafatu asitti StreamYardiif emailii kiyya YouTube chaanaalii kiyyaaf StreamYardii walqassiisuu ni eeyyamtaa naan jedha asitti. Allow jedhaan jechuudha eeyyaman kennaaf allow godha. Allow godhee gara fuulduraatti darba. Yeroon gara fuulduraatti darbu silaa kan asitti banachuu feetaa naan jedhu jechuudha. Laayivii seenuu feetaa naan jedhu jechuudha. Waa yeroo jalqabaa taheef seera kana fidee naa kaa'a. Inabilii ta'uu qaba, oonii ta'uu gochuun qaba jalqaba laayivii. YouTube requires that you enable live streaming on your channel. YouTube'n gaafiin wanni narraa barbaadu laayivii streamii gochuudha, laayivii seenuudha. Eeyyama kennuun qaba. Kanaafuu eeyyama san kennuudha gara Open YouTube Live Dashboard kajedhu kana tuqeen itti seena jechuudha. Garuu kanarra yoo tuqnee al tokko tokko jechuudha yeroo tokko tokko bakka biraan nu geessa. Namoota garii gara YouTube Studio bilbila irra jiru fa'aa geessa. Namoota gariidhaan immoo daawunlood godhadhu waan akkasii fida. Kanaafuu maal goona bakka kanarra Open YouTube Live Dashboard kajedhu kanarra waa hundayyuu Chrome kanarratti xumurachuuf jechuudha. Akka inni weebsaayitii biraarra nu geessine. Kanarra gadi qabna sirriitti qabnee dhaabanna. Yeroo qabnee irra qabnee dhaabannu mirchaa kana nuu fida, filannoo kana nuu fida. Open New Tab in Group kan jedhu kanarran tuqadha. Yeroon asirra tuqadhe asitti mirchaa lammaffaa naa fida. Kunoo YouTube diimessee tokko X irra jira, tokko asitti jira. Kan lammaffaa kan X hin qabne kanarra tuqadha. Yeroon achirra tuqe maal godha? Try out YouTube Studio appiin jedha. Kun kan arungaadee kana tuqee shawwadama namni baay'een. Kan kalara samii kanaan jiru tuqee gara biraa isa geessa. Gara Play Store isa geessa jechuudha. Play Store irraa download godhadhu jedhan. Kanaafuu nuti kanaa miti kan nuti tuunu. Continue to Studio kajettu kan as jirtu kan tuqan. Kadaalachooftee Continue to Studio kajettu kana tuqan. Kana yeroo tuqne streeta gara eeyyamaatti nu geessa jechuudha. Eeyyamni inni itti nu geessu eessa waliin ilaalla jechuudha. Amma yeroon asirra dhufu your current browser doesn't support streaming. Browseriin ati fayyadamaa jirtu streamii laayivii seensisuuf hin eeyyamu nuun jedha. Download Google Chrome nuun jedha. Hin tuqnu nuti kana nuun galchu. Chrome irra jirra akka Chrome irra jirru of beekna. Sanaan booda tuqaa sadan kana tuqne. Tuqaa sadan as jiru kana tuqne desktop site kan jedhu filanna asii. Yeroo dhuma bakka gurraacha kanarra geenyee daawunloodii diimaa kana arginu san dhiifnee nuti tuqaa sadan gubbaa tuqnee desktop saayitii kana sanduuqa kanatti raayitii godhanna. Daawunlood kiroom kan jedhu kun nuuf jijjiirama jechuudha. Kan inni itti jijjiiramu waa lama keessaa waa tokkotti nuuf jijjiirama. Waa lama keessaa waa tokkotti jijjiirama jechuun yoo chaanaalii YouTube keessan
duran verify gotani jiratan akata channel YouTube verify itigodan kajeru barsi senjira YouTube studio Google Chrome rajijira masulile la kopsi bilbila itigal fame verify godan sana duran verify godatani to yo hintane akasiti vida yo tay yo verify godatani to tayegaru saati digdami afur haga afur tami saddeti barrefama jedu gubba kanaka namoni barrefama saati digdami afur haga afur tami saddeti argitan iftani kesabatani boru saati sanati sentu jechuda garu desktop saati gotani nan enable wonni jedu jirannan ittifune ilalle an kanam dura chanali kiya verify hingone lakopsa bilbila ittingaljene kanafo malle saati digdami afur nakenu hindendo kana jechu yo chanali kenya verify hingone live senu hindende nyu jechuda kanafu asitti saati digdami afur nakenu dide malifi wan lakopsa ittigalche verify hingone kanafu malingoda enable kajetu dim tu kanantuka enable kajetu kun asjirti ishe kanatuken lakopsa bilbila kiya ittigalcha kanisaati digdami afur nakenu da live seduda enable dim tu kanayron tuke enable kanayron tu kojura close fi verify nafida kanafu verify kajetu san tuqadda jechuda verify kajettu kun asjirti santuqadden gara bilbila ittigalchuuti demna jechuda lakopsa bilbila ittigalchuuti dema jechuda asitti mirchan kenya teksti danna fergu message dani biyenu tijuru ininu ofin asnufkaha bakka lakopsa shan jedu kanara tugne bakke shan jedu kun fakkenyu maf askahame kanafu wanu ti erra haqnu mitini nu yero nu barresu jalqabne erra haqam lakopsa biye jiru coding fakenya fi as biye jiru idaw digdami torba ininu maqabi ye jiru wanit nagalchef barresu narran egam lakopsa kiya duwa torba jede sai galu torba qofa jeden egalen ittigalcha get code kajettu kana tuqa get code yeron tuqe lakopsi digiti jasi ufananjada kuno gubbati na erge sagal tami torba kuda sagal jatami tokko itti barrefade sanan boda submit kajettu kun asjirti submiti kana tokko kodi ki yetti galfade jira submiti yeron tuke akasitti arongwade kana righti na gude congratulations your phone number has now verified tumure am righti na gude jira verify godan jira lakopsa bilbila channel ki yetti gal changeira dubattin debia yeron dubatti debie bakku masila sanjira kanafu yon fede refresh goda ninu refresh of goda yeron ere debie harom sujechuda saati digdami afur nakenna jechuda refresh gochura ininu ofin goda yeron nuti dubatti debine chrome ke sagalu jechuda diman sila bade jechuda si ready in 24 hours it take 24 hours to activate your channel for live streaming wanjeru nakenna jechuda kanafu saatin amma irajiru kanarra boru saati kanan boda live senu nindanda ha jechuda amma gara stream yardi tadebiu dubatti debia yon fede dubatti debie stream yardi ke sareka fedu giddu to ken ke sabahe boru uve live sena jechuda borin boda live senun ana ayyema mara activate goden jira kanafu asitti kuno saati didame afurna kenira return to dashboard je tani saati feten gara live senu dande su jechuda return to dashboard yerun tu ini akanti nu fida create broadcasti kana tu gune jechuda new kajal qaba kana boru saati didame afurin boda yero bakka kana tuqnu profile kenya idaw nu fida recording ti kan nuti fayedemu qabnu profile kenya ratu qanne jechura astunne kane profile kenya ratu gne gara live senu dandenye jechura hala salpate egam barnoni kenya harras kana fakkata ture akasina ra fayedem tanis abdi guddan qaba haga barnota ittanu walitte debinuti turti gari negayan tura